Adeemsa karaa fagoof jalqabni tarkaanfii tokko. Adurreen garaa muratte leencaan qixa nama sodaachifti. Barcuma ulfinaa abbaatu of jala baata. Boolli guyyaa argan halkan nama hin nyaatu. Firaan boonu malee firatti hin boonan. Garaacha dheedhii garaatti beeki. Jarjaraniif abbaa dura hin dhalatan. Agabuu si bulchuu ganamaan si beelessa. Yaa cubbuu eessa dhaqxa jennaan bakka itti na ergan jette jedhan. Yaa Waaqa siifan lafaa ol ka'a achumaanaan gaayyaa koo fudhadha jette jaartiin jedhan. Yoo itti hubatanii ilaalan tafkiin ija qabdi. Salphoo soqolatti soqolaa gargaaru. Nama dhadhaa afaan kaa'antu dhagaa afaan nama kaa'a. Jaarsi du'uu ga'ee siin abaariin daa'imni guddatu siin jibbiin. Haadha hin qabdu akkoof boossi. Duulli amma oduu hin ga'u. Dura na dhungatteef dhirsanaa hin taatu jette intalli jedhan. Dhugaan ni qallatti malee hin cittu. Afaan hamii bare utubaatti asaasa. Harki hanna bare doolutu socho'a. Adurreen kan bakka loon oolan hin beekne galgala teessee aannan dhugdi. Baraan barruu horatan. Dololloon nama hin nyaattu laga guddaatti nama geessiti. Gaafa maal nyaanna jedhan damma nyaatan. Gadheen niitii dhirsa ishee hamatti. Waan dandeessuudhaan jennaan gowwaan dhirsaa galee niitiidhaan. Abbaan iyyatu malee ollaan namaa hin birmatu. Hoolaan abbaa gaarii qabu duboo ala bulcha. Namni dhama'iif uumame abjuudhaan dhagaa guura.
Osoo garaan addaan nama hin baasiin karaan addaan nama baasa. Re'een baala agar qeerransa hin argitu. Roobus caamus ijji missiraa lama. Tafkiin utaaltus laga hin ceetu. Waan qabaniin gabaa ba'u. Yoo rakkatan fala barbaaddatu. Waraabessi waa nyaatu tokkuma, kan maqaa badu hunduma. Tikseen taakkutti dhiistee dhumdhumatti kaatti. Qooda qocaaf taa'e allaattiin hin fudhattu. Namichi guyyaa bofa arge halkan gaaddidduu isaa dhiyeesse. Muka jigetti qottootu baay'ata. Namaan garaan ga'aatti garaan lafa nama ga'a. Namatti himu malee namatti hin hidhan. Qarri qara hin muru. Sanyiin buqqee miciraantu hadhaa'a. Qeerramsa eegee hin qaban qabnaan gadi hin dhiisan. Waaqatu nu eega jedhanii balbala banaa hin bulan. Yoo hunduma isaa dubbatan garaan duwwaatti nama hafa jedhan. Silaa dhufa hin ooltu kajeeltuu dura waan. Namni lafa irratti wal shakku muka waliin hin koru. Sanyii abiddaa daaraatu nama guba.